Dhaaltuu ambiyaadha ulamaa'ii qabna. Sheekh Hassan Ahmad Kaaf abbaa gaarii qabna. Ilmii diin Islaamaa isarraa baranna. Barsiisaa majliisaa Imaamul Bukhaarii. Dagaagii firaawii babal'adhu saarii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kam jirra jirtu obboleeyyan kiyya qaqqaaliif gaggaarii kan addunyaa irratti argamtan hundi keessanuu jirra jirtu baga jiraattan baga rabbiin asiin nu gahee isin jecha har'a shawwaala ji'a shawwaalaa keessaa halkan jahaa jirra har'a guyyaa 5 oolle kanaafuu baga rabbiin har'aan nu gaheen isinin ja'a har'aan tana kun akkuma gartan gaa mana kitaabaa keessatti argamna kitaaba as keessaa dhabame ka shariidhaa ka sunanaa ka gartee matniidhaatii fi sharhii hundi kitaabban logaa ka aqiidaa ka gartee hedduudhaatu as keessa jira mana sheeka keenya baabaa keenya qaaliif gaarii abbaa keenya kan nu qaraasisee nu barsiisee nu guddise Sheekh Hassan Ahmad Kaaf abbaa majliisa Imaamul Bukhaarii ziyaaraa isaatiif dhaynee ustaazan keenya wajjin achi jirra. Tanaafuu isinilleen nu wajjin du'aa'is dhaamsaas akkasumattuu haajaa teessan waan sila arkachuu barbaaddan insha Allah rabbi isin haa milkeessu nutilleen irra du'aa ishee keenya irraa fudhachuudha dhufne ulamaa'iin gaa dhaaltuu ambiyaatii du'aa'iin isaanii lafa hin buutu tanaafuu isinilleen rabbi isin haa milkeessu nutilleen har'aan tana gammachuu addaa takkaan nu dhaga'ama maktabaa tana keessa jiraachuudhaafi kitaabban kana laalaa laa kitaabban ilmi islaamaa hedduu kana gartee sheeyni keenya baratee kaanis muxaalee kitaabban sunanaa ka gartee shariidhaa fi matniidha wajjin akkasuma kitaabban aqiidaa adda addaa kitaabban sharii tafsiiraa ka gosa meeqaan tamii jechuudha as keessa jira arraan tana yoo ilmii taate walakkaadha tattaa'u jirra akkasitti gaa isinillee nu wajjin akka daawwattan meetti ciqab kitaabni sheeka keenyaa kun kana fakkaata akkasii gaa nutillee warra sheeka keenya irraa baratee akkasitti irraa eebbifamu rabbi nu haa taasisu ilmi isaatii warra irraa dhaalu rabbi nu haa taasisu arra as jirra du'aa sheeka keenya irraa isinii fuunaa Isinillee warri haajaa qabdan warri nu dhaammattanii fi kan nutti hin dhaammatinis du'aa'ii teessan nurra dhiisaa isiniin jenna. Haajaa teessanis teenyaas rabbi nu haa guutu. Akkas inshaallah kitaaba kana isin garsiisan garsiifna jenneeti. Nagayaan nuu jiraadhaa fi amaanillah. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbii keenya gaarii arkanne majliisa imaamul bukhaarii raabsaa diin islaamaa burqaa madda kheyrii dagaagii firaawii babal'adhu saarii.